Faannoo fi milishaa Amaaraa meeshaalee gurguddaan nu haleelan jechuun himatan. Kilaajuma wanni nuyi qabnu isaan beektee diiskaa matarayyaas qotee bulaatiin lolaa turan. Mootummaan naannoo Oromiyaa bajeta birrii biiliyoona 6 ramaduun qulqullina barnootaa fooyyessuu irratti fuulleeffachuun pirojektii manneen barnootaa ifa boruu hojjechaa jira. Xiyyeeffannoo addaa barnootaaf maaliif? Manni keenya gaaffii siyaas-dinagdee isaatii hin deebisee kan itti amanu barnoota. Barnoonni immoo qulqullinni isaa gadi bu'aa ta'ee argameera. Atileetiin addunyaa irratti gurra guddaa qabu dhalataa Somaaliyaa ta'ee fi lammii Biriitish Mohammad Faaraa waa'ee isaa kan namoonni kanaan dura hin beekne dubbate. Kanaaf kanneen biroo qabannee dhiyaannee irraa niikaa fi tasaasanii fanneessaa nu waliin tura. Atileetiin fiigicha dheeraan beekamu Mohammad Faaraa tibba kana jireenya keessa darbee fi kanaan dura icciitii isaa namni dhaga'e hin beekne dubbatee jira. Atileetiin dhalataa Somaaliyaa lammummaan ammoo Biriitish ta'e kun rakkoo hamtuu keessa jiru keessaa kan isa baraare fiigicha akka ta'es dubbateera. Hirphaa Gammachuu dabalata qaba. Mo Faaraan lammii Biriitish fiigicha fageenya dheeraatiin addunyaa irratti seenaa galmeessisedha. Meedaaliyaa warqii addunyaa 14 Olompikii irratti. 6 immoo atileetii addunyaa irratti argachuudhaan yoomiyyuu nama milkaa'aadhaa jedhama. Atileetiin addunyaa irratti gurra guddaa qabu kun seenaa namni kanaan dura waa'ee isaa hin beekne dhokfatee jiraataa ture tibba kana ifa godheera. Akkamitti yeroo umuriin isaa waggaa 9 jiru akka gara biyya Yuunaayitid Kingdamitti geeffamee fi bu'aa bayii keessa darbe namni ajaa'ibaa jechaa jiru gadi baaseera. Inni kan namni beeku akka hin taane dubbachuun eegalama. Namoonni baay'een akka ani Mo Faaraa ta'etti na beeku. Garuu kun maqaa kiyya miti yookiin ammoo waa'ee koo ilaalchisee dhugaa jiru miti. Dhugaan jiru ani Somaaliilaand keessatti dhaladhe kan Somaaliyaa kaabaatti argamtu. Maqaan dhalootaa koo Hussein Abdii Kaahin jedhama. Faallaan kanaan dura jedhaa ture maatiin kiyya UK keessa hin jiran. Abbaan koo yeroo an umurii waggaa 4 jiru sababa wal waraansaan anarraa ajjeefame. Maatiin garagara diigame. Isaan booda haadha koorraan adda bahe. Sanaan booda karaa seeraan alaa maqaa daa'ima biraa Mohammad Faaraa jedhuun gara UK kana na fidan. Dubartii firooma ishee hin qabnee fi argee hin beekneen gara Yuunaayitid Kingdamitti geeffamuu kan dubbatu Seer Mohammad Faaraan gara Awurooppaatti kan geeffamu firoota isaa achi jiran wajjiniin akka jiraatuuf ta'u dubartiin kun itti himtee turte. Maqaa isaa Mohammad jedhee akka himuuf itti himti. Yeroo Yuunaayitid Kingdam gahanitti dubartiin kun mana jireenyaa ishee Anslow lixa London jirutti isa geessite booda waraqaa odeeffannoo firoota isaa qabu harkaa fuute. Anuma duratti waraqicha kukkuttee kosii keessatti gattee jechuudhaan yeruma sana akka rakkoo keessa jiru nu badhee jechuun hammina dubartii kanaa dubbata. Guyyaa jalqabaarraa kaasee wanti dubartittiin hojjettu sirrii miti. Ani akka qaama maatii sanaatti hin ilaalamun ture. Hojiin kiyya yeroo hunda daa'imman eeguuf kunuunsuudha. Nyaata afaan kaayaa tokko argachuudhaaf hojii mana keessaa hojjechuu fi daa'ima eeguutu narra jira ture. Anatu daa'imman dhaqna dhiqa. Anatu isaaniif nyaata qopheessa. Anatu uffata isaanii miica. Waa hunda anatu hojjeta. Kanuma keessaa dubartiin na hojjechiiftu kun yoo maatii kee deebi'ee arga jette waan tokkollee jechuun qabdu. Ani namni wanta ani keessa darbeeru jira jedheeyyuu hin yaadu. Kana keessa darbee as ga'uun kiyya carra qabeessa ta'uu koo agarsiisa. Anaan kan na baraaree fi akkan adda ta'u kana godhe fiigicha danda'uu kooti. Wantan keessa darbe kana bara dheeraaf ukkaanfadheen ture. Haa ta'u malee yeroo hagamii ukkaanfattee qabattee teessaa. Uummanni naannoo Amaaraa godina addaa saba Oromoo haleellaan bifa haaraatiin irratti banamuu himachaa jiru. Humnoonni faannoo fi hidhattoonni naannoo Amaaraa haleellaa bifa haaraan Oromoota Walloo irratti bananiin lubbuun namoota nagaa darbuu fi hedduunis madaa'uu jiraattonni aanaa Jiillee Dhummuugaa BBC'tti himaniiru. Maatii olaanaa jiraataa aanaa Jiillee Dhummuugaa ganda Gooroo Dirree Baddanaa dubbiseera. Maal irraa argitanii kanaaf faannoo fi milishaa Amaaraa ta'uu wanni ittiin mirkaneeffattan maali? Huccuu fi mattaakaa isaanii abbaa keessadha ijoolleen kakkootu taate akka sanitti qaamni qabatamu waan irra gahamee jira. Qaamni mootummaa raayyaan ittisa biyyaas haa ta'u yookaan immoo poolisii federaalaa qaamni federaalaa naannaa san dhufeera. Dhufee humna isaaniitii oli ta'eetu bakka isaanii sodaataniitu baqataniitu walakkaa bahan. Oromoonni Walloo maal keessa jirraa ittoommi isin wanni haalli keessa jirtan maal fakkaata haala kanaan haleellaan akkanaa irra deddeebiidhaan mudata waan ta'eef? Oromoo Walloo hin taane taati yoo rabbuun tigaa furmaata fidee kan jiru taati malee Oromoo Walloo hacuuccaa cimaa keessa galuuf deemu. Waan irra hojjetanii kennan san naannoo Amaaraadhaa kun dhossee humna addatu jira uummata Oromoo Walloo kee humna addaa kan hidhateetu jira malee qotee bulaan akkana hin godhuu kan juudhamu kan yaada irratti dhiyeessutti jiru. Jarriis kalee gallaba dhufee sheenee kottaa janiitu biyyatee nama tokko nama humna addaadhaa kan ta'e keessaa dhabanii keessaa baanu
haasuma dhugaadhaa qabatanii isuma dhugaa jirtu kana qarbutti jiran isaan amma naan duraa suwwama akkanaa kana humna addaati waan addatu uummata lolutti jira malee amaara lolutti jira malee qotee bulaadhaa miti kan jaa turanii sunis makalaatayaanis amma naan dura bara lama moo sadii duratti seenee ture kan dhugama qabateetuma keessaa beekte uummata Oromoo qotee bulaa malee waan takka humna addaadhaa keessaa dhabe. Meeshaan ittiin lolli kun deemaa jiru yookaan immoo qaamni si waraanu kun meeshaan inni hidhate meeshaa akkamiiti isinoo meeshaa akkamii qabdu? Kilaasuma wanni nuyi qabnu isaan beektee diishkaa matarayyaas qotee bulaatiin lolaa turan keessaa lolli kaleessaa kun bara waan nama ajaa'ibu kan qotee bulaa qotee irraa hiikee isaanis deemuun diishkaadhaan nama lolu jechuun. Jiraata naannichaa kan biraa ganda halaala kubii biyyaa BBC'n dubbisees haleellaan karoorfamee fi itti yaadamee walloo kamisee irratti gaggeeffamu waan si'a takkaa lama mudatu osoo hin taane kan itti fufee gaggeeffamu akka ta'e dubbata. Isaan buqqisuuf akka irratti duulamaa jiru himuun ulaa kamiiniyyuu uummanni socho'uu dhorkamee marfamee jiraachaa akka jiru dubbatu. Hangaan aanaa jiillee dhummuugaa BBC'n dubbise tokko rakkoon jiraachuu himanii nagaan akka bu'uuf carraaqaa akka jiran dubbatu. Rakkoon kanatuun jalqabe abaluu jalqabe hin jedhamne malee loon maasaa seenee waan akkanaati jedhameeti kan yaadamu kanarraa gama lachuu namni dhumee jira qabeenyi barbadaa'ee hin jira nageenyi bu'ee jennee boqonnee turre amma namoonni baay'eenis karaa isaa lachuun dhumanii jiranii gama kanaa silaa gara 17 bira ga'eera amma namni du'e madoonis akkasuma baay'eedha bireenii nama diishkaan illee sagaleen dhaga'ama lola rakkisaadha kan ture. Jedduu kana lamaanitti uummanni garuu miidhamaati kan jiru keessattuu karaa Oromootiin kan jeddutti deemee dhumaa jiru ilmaan qonnaan bulaati. Qonnaan bulaan lamaan ganama kanallee bilbilaan walitti haasa'aa turan inni dhume nuuf hin ka'u isinis nurraa wal qabaa nuyi isinirraa of qabnaa humna keenya oli ta'a namni humni dhufutti jiru amma rakkoo guddaan jiru gamana warra walitti naqu jira warra miidiyaan sooshaal miidiyaadhaan maalloon gubatee adaayii gubatee akkana maalloo goone waan akkasiiti kan uummata keenya jeeqaa jiru halkanii guyyaa walitti dubbanneeti kan hojjechaa jiru isaanis gama isaaniitiin nageenya waaraa carraaqati kan jiranii marii yeroo adda addaas walitti dhufnee godhaa turre inni federaalaa xiqqoodha kanas jiru poolisiin federaalaati isaan sun immoo danda'anii qaama lamaan kana gargar dhaabuuf humna arganne kaleessa seenanii yaalanii turanii garuu danda'anii gamanaa deebisuu hin dandeenye amma achiin nuuhu rakkoon kan irra gahe isaanirraas rakkoon gaheera kan jedhu odeeffannoon qabnu geggeessan carraaqirra jira gama lachuu rabbis nu gargaaru carraaqitti jirra har'a nagaan oollee boruus rabbis nagaan nu oolchu amma garuu humni federaalaa seenaa jira. Bulchaa godina Shawaa Kaabaa kan ta'an obbo Taaddasaa Gabrasaadiq gama isaaniitiin naannolee jedhamanitti dhuguma walitti bu'iinsi jiraachuu amananii rakkinicha kan babal'anneef humni dabalataa garasitti ergamuu miidiyaa Al-Ayin jedhamutti himaniiru. Dhaggeeffattoota keenya amma immoo oduu gaggabaaban isinitti hima. Carraa kondominiyeemii tibba kana jiraattota magaalaa Finfinneetiif bahee wal qabatee aangawoonni mootummaa waliin aaniiru jedhamanii shakkaman to'ataman. Adeemsa carraa namoonni garaagaraa namoota carricha keessa galan irratti gaaffii kaasuu hordofee bulchiinsi magaalaa rakkoon akka jiru bira ga'uu dubbateera. Iraan meeshaalee waraanaa dirooniidhaaf ta'an waraana Yukireeniif akka itti fayyadamtuuf Raashiyaaf dhiyeessuuf qophaa'aa jirti jechuun Ameerikaan himatte. Gorsaan nageenya biyyoolessaa White House Jack Sullivan akka jedhanitti Iraan dirooniiwwan 100 lakkaa'aman akka itti fayyadamtuuf Raashiyaaf dhiyeessuuf jirti. Odeeffannoon Ameerikaa qaqqabaa jiru akka mul'isutti Iraan humnoota Raashiyaaf haala diroonii itti fayyadamaniif irratti leenjii kennuuf qophaa'aa jirti. Indiyaan bara dhufu lakkoofsa uummataa hedduu qabaachuun Chaayinaa bira darbuun tokkoffaa taati jedhama. Indiyaan baay'ina uummataa biliyoona 1.4 yoo qabaattu lakkoofsa uummataa waliigalaa addunyaa ammoo biliyoona 8 jedhamee eegama. Lakkoofsi uummataa akkaataa bara 1950moota keessa tureen dabalaa akka hin jirre kan ibse dhaabbanni mootummoota gamtoomanii akkaataa guddina lakkoofsa uummataa akka kanaan duraa saffisaa miti jedheera. Dhaggeeffattoota keenya oduun keenya gaggabaaboon kanuma. Mootummaan naannoo Oromiyaa maallaqa birrii biliyoona 6 ramaduun waggoota 3 darban keessa gaaffii qulqullina barnootaa deebisuuf fala tokko kan jedhe manneen barnootaa sadarkaa isaanii eeggatan jedhu ijaaraa jira. Manneen barnootaa kunneen qorannoo biiroon barnootaa gaggeesse jiru irratti hundaa'uun guutummaa Oromiyaatti kan ijaaraman yoo ta'u tibba kana immoo magaalawwanii fi godinaalee adda addaa keessatti eebbifamaa jiru. Waliigala piroojeektii mana barumsa ifa boruu kana ilaalchisuun waahilli keenya Biraanuu Gammachuu itti aanaa biiroo barnoota Oromiyaa fi gorsaa biirichaa kan ta'an obbo Efreem Tasammaa dubbiseera. Maa inni maqaa isaarraa kaa'ati maaliif maqaan kun moggaa'ee akkamitti mogga'e?
Egaan maqaan waa malee hin mogga'u kun maqaa pirojektoota amma geggeessaa jirruuti ifa boruu jechuun fuuldura Oromoodhaa fuuldura biyyattii kanaa Itoophiyaadhaa akkasumas immoo fuuldura gaanfa Afrikaa ibsuudhaa fi ceesisuudhaa fi siyaas-dinagdee hawaasummaa isaa teeknooloojii wajjin waan amma wal qabatan sababni isaa jaarraa 21ffaa keessa jirra. Jaarraa 21ffaa keessatti odeeffannoon teeknooloojiin odeeffannoo baay'ee murteessaa waan ta'eef isaan kana hundumaa ceesisuudhaaf ifa borii argisiisuudhaa fi yaadame keessumattuu dhaloota kana itti fayyadamnee fuuldura biyyattii kanaa ibsuudhaa fi yaada jedhu irratti hundaa'eeti pirojektichi ifa boruu kan jedhame. Manneen barnootaa kanaan dura beekaman irraa maaltu adda godha? Ifa boruu lama qabna amma. Inni tokkoffaan ifa boruu sadarkaa lammaffaa kan jedhamanii